Harka fuuni akkam jirtu hordoftoonni chaanaalii Daree Show. Nagaan kee kabajaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa har'aa kana qophii kana beektuu laata jedhu qabadde isiniif dhiyaadheen jira. Qophiin kana beektuu ko guyyaa har'aa godinoota Oromiyaan qabduu fi akkasumas magaalaa guddittii godinoota Oromiyaa wajjin kan wal dubarsiisu ta'a. Haga xumura qophii kiyyatti na waliin turaan affeerraa kooti. Egaa naannoon keenya Oromiyaan akkuma beekamu naannolee kurnan biyyi keenya Itoophiyaan qabdu keessaa isa tokko yoo ta'u naannoo baay'ee bal'aa ta'ee fi uummata hedduu of keessaa qabudha Oromiyaan. Akkasumallee Oromiyaan godinoota gurguddoo fi bebbeekamoo ta'an 21 of keessaa qaba. Godinoota kanaaf bulchiinsa magaalaa isaanii yookiin magaalaa guddittii godinoota kanaa wajjin wal haa barru. Tokkoffaa irratti kan nuti argannu godina Wallagga Lixaa. Magaalaa guddittiin godina Wallagga Lixaa Gimbii jedhama. Itti aanee godina Qellamo Wallaggaa, Dambidoolloo, godina Wallagga Bahaa Naqamtee, godina Horroo Guduruu Wallaggaa Shaambuu, godina Iloo Abbaabooraa Mattuu, godina Bunoo Beddellee, godina Jimmaa, godina Shawaa Kibba Lixaa Wallisoo, godina Shawaa Lixaa Amboo, godina Shawaa Kaabaa Fiichee, godina Addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee, godina Shawaa Bahaa Adaamaa, godina Arsii Lixaa Shaashamannee, godina Arsii Bahaa Asallaa, godina Baalee Roobee, godina Booranaa Yaaballoo, godina Gujii Lixaa Bulee Horaa, godina Gujii Bahaa Nagallee, godina Walloo Kamisee, godina Harargee Lixaa Ciroo, godina Harargee Bahaa Harar jedhamuun beekamu. Egaa qophiin kana beektuu koo laataa guyyaa har'aa godinoota 21 naannoon keenya Oromiyaan qabduu fi bulchiinsota magaalaa isaanii yookiin magaalaa guddittii godinoota isaanii waliin wal dubarsiiseera jedhee abdii guddaan qaba. Viidiyoo kana haga dhumaatti waan daawwattaniif galatoomaan isiniin jedha. Akkasumas viidiyoo koo kana sabiskiraayibii laayikii gochuu hin dagatina. Sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa tuquudhaan ool isa jedhu tuquudhaan viidiyoowwan hojjettee yeroo yerootti dhiyeessu akka hordoftan gamanumaan isin affeera. Sabiskiraayib gochuudhaan waan na deeggartaniif kabaji koo galanni koo guddaadha. Chaawo.